nurra kaaye lubbuu teenyaan hadiyyeessuun, ka Rabbii yeroo san na gabbartaaf taa'u lubbuu tee jala goruun lubbuu gabbaruma taate. Warra Rabbii hojii waan biraan gabbarreetu laa gabroottan kiyyaa jedhe. Lubbuu namaa ajjeesuudha hoggaa ja'an. Waa mancaa bichaan dha'uudhaami, jimaa summii itti gootee ka summii qabu gurguruunis akkasuma. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فيا أيها الناس اتقوا الله تعالى، أوصيكم وبنفسي تقوى الله. يا إلمان نما، lubbuu tiyyaa fi isiniifis sodaa Rabbiitiin dhaama. Rabbii olaanaa ta'e haa sodaan. Namni talisoome ibaadarraa akkanumatti taa'u, Rabbi sodaan keessa kajuu kan akka agartee zeeroodhatti taqwaa keessa achi ba'ee jira. Taqwaa jechuun alkhawfu min aljaliil, Rabbirraa sodaachuudha. Wal amalu bitanziil, Quraana buufame dalagu. Wal isticdaadu liyawmi rahiil, guyyaa qiyaamaatiif qophaa'u. Namni guyyaa qiyaamaatiif qophaa'u hin jirre, Rabbi akka sodaachaa hin jirre, waan feete fide akka Rabbiin jechaa jiru asumarraa hubachuun ni danda'ama. Kanaaf Rabbi sodaa wanni waliif yeroo hunda deddeebinee dhaabnuuf, Rabbi sodaatanaatu sinqii guyyaa akhiraati. Ayata gartee tokko keessatti Rabbiin subhaanahu wa ta'ala dubbatee maal jedhe? Watazawwaduu fa inna khayra zaadi taqwa. Aboo sinqeeyfadhaa, maal taatan? Sinqiin caalaan sinqiidhaa sodaa Rabbiiti. Mawdicni ayata sanii sababaan bu'uudha jama'aa Yamanirraa qullaa dhufe sanillee taatu, zaahira kanaan aboo sinqeeyfadha, caalaan sinqiidha sodaa Rabbiiti. Kanaaf Rabbi sodaa deddeebinee waliif dhaabna. Rabbi sodaadha jechuun qulfii gartee kaa rakkoodhaati, waan rakkoorraa ittiin furamtu, qulfii barnootaati, sababaa siitiin barnoota argatta. Akkasuma qulfii gartee kaa waan silaa ati barbaadde hundaati. Wattaqullah wa yucallimukumullah, waman yattaqillaha yajcal lahu makhraja wa yarzuquhu min haysu laa yaxtasib. Nama Rabbi sodaate Rabbi furmaata isaaf godha, inumaa rizqi'u karaa inni hin yaanne irraa isaaf kannaya. Gorsi juma'aa waan godhamuufi jira. Wanni godhamuuf rakkoo takka ta hawaasni keessa jiru, waan gartee hawaasa gartee kaa jiddutti rakkoo ta'ee jiru arra asirratti himamte boru gabbee hawaasni kun akka sirreessuuf godhama. Nuti dhaggeeffanne galleetuma cal jenna, dhaggeeffanne galleetuma cal jenna. Haala nama amaneen nurraa mul'anne, warra gartee if jijjire nu haa taasisu jecha, mee gabroota dhugaa sanaa laallu. Rabbiin gabroottan isaa irraa hedduudha deddeebisee haasa'e. Arra wanni irraa laallu gabroota Rahmaan jechuun ummata akkamii kana laala. Mee gabroota Rahmaan jechuun ummata akkamii? Rabbiin ifumaaf deddeebisee gabroota kiyya jechuu himatee jira. Nuti yoo dhiiroo gabra Rahmaan sani moo gartee gabra Rahmaan sharxii isaadhaa guunneen jirru asuma keessatti if laala. Maal je Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa Qur'aana isaa keessatti hoggaa himu? بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. آيات كان keessa waa'ee gabroota Rahmaan hoggaa himu, وعباد الرحمن، gabroota Rahmaan jechuun, gabroottan kiyya jechuun, الذين يمشون على الأرض هونا، warra dachii tanarra suuta ziqiidhaan kadachii tanan quyne yaa'u. وإذا خاطبهم الجاهلون، hoggaa namni wallaalaan isaan arrabse, hoggaa namni gartee humaan beyne isaan afaan bee waan hin taaneen isaanit dubbate, قالوا سلاما. Nagaya nuti tanarraa ja'anii warra yaa'utu nama kiyyaa jee bar Rabbiin. Nama isaa as keessatti hime Rabbiin. Hangi nama kiyyaa jee. Warra dachii tanarra dachiin tun ta Rabbiiti anis ka Rabbi dachii tanaahu kan zallamne warra yaa'u jee. Wa idhaa khaaxabahumul jaahiluun. Namni humaan beeyne hoggaanii fi gartee isaani bu'e warra wajjiin wallaalaan taane qaaluu salaama nuti waan kanarraa nagaya jee warra yaa'u jee. Sanitti aansee ammaas ani haala kana nin qabaa gabroottan rahmaani jee namtichi as bicha irratti hirkatee akka hin teenye walladhiina yabiituuna lirabbihim sujjadan wa qiyaama warra rabbii isaaniitiif halkan salaata shanan bira kutee leeylii salaataa bulu jee. Yabiituuna lirabbihim warra halkan leeylii salaatu. Ayata biraa keessatti qaliilan min alleyli maa yahjacuun hangi isaan shilim je'an bar wahuma xiqqoo jedhe. Gabroottan Rahmaani jechuun warra halkan dhaabbachaa bulu. Garuu ammoo gariin jimaa eeggatee bulee subhii kan salaanne rafa. Waajiba Rabbii kana dagata. Rabbiin bar gabroottan kiyya jechuun warra waajiba birachi tarkaanfatee halkan kanaa'u ibaadaan jiraachisu jechaa jira. Gabroottan kiyya jechuun warra halkan dhaabbachaa bulu. Lama maal je'ee gas booda ammaas sadirraa himne warra suuta lafarra deemu je'ee eegas booda warra hoggaa namni isa arrabse laaffina laaffintiidhaan deebisu je'ee san booda ammaas maal je'e warra halkan ibaada buluu je'e. Ammaas maal jedhu duba san bira dabre walladhiina yaquuluuna rabbana asrif anna cadaaba jahannam inna cadaabahaa kaana gharaama innahaa saa'at mustaqarran wa muqaama warra akkasitti ibaada jiru an warra jannataati jeen teenye yaa rabbi jahannam duraa nu baasi warra jiru yaa rabbi ibidda gartee jahannam duraa nu baasi warra jiru Warra jahannam irraa nu baasi jee na gaafatu jelaa gabra kiyya jechuun nama yeroo takka hanga duniyaa irra jiru ibaadattiin jiraa jee if abdatee qoma dhawatee ani warra jannataati jeen teenye yaa rabbi isrif anna rabbana asrif anna yaa rabbi nurraa deebisi cadaaba jahannama ibidda jahannam inna cadaabahaa cadaabni gartee jahannam kun kaana gharaama kan nama gartee qabu tahe akka nama namni liqii namarraa qabu waggaanii fi nama arke nama qabutti Inninis ka si qabu tahee jee Rabbi sanin fakkeessa. Innahaa saa'at mustaqarran wa muqaama. Azaabni jahannam kun waa hammaatee bakka namni taa'u tahuudhaaf bar bootaa namni taa'uu miti Rabbiin. Akkami kanatti if abdattanii ustanii tatteeysanii nun jechaa jira. Mustaqarran wa muqaama. Mustaqarran bakka zalaalam taa'an tahuudhaaf. Wa muqaaman bakka yeruma xiqqoo takka taa'an tahuudhaafis bar xiqquma taa'uun hin toltu jahannami. Xiqquma jahannam taa'uun hin toltu akkamitti if abdattanii akkanatti akka nama waraqaa nataa qabutti ustanii tatteessanii Rabbiin jechaa jira. Gabroottan kiyya jechuun warra yeroo hunda yaa Rabbi jahannam duraa nu baas je'ee na kadhatu. Mee asuma keessatti haa laalu dhiiroo warra duniyaa kadhatu. Nuti hoggaa waa'ee duniyaas fuudhanii qabeenya gurguddaa jedhan aamminiin qorqorroo buqqaasu deemti. Gaafa immoo ibidda jahannam jedhan xiqquma gaa'ee ibidda kana waan laalaa isaa agarruuf numa jenna malee duniyaa baay'ifne irra kadhanna. Rabbiin ammoo jalqaba irratti himee warra salaatu salaata isaanii booda hii jahannam duraa nu baasi warra juu. Sanitti aansee ammaasoo maal jedhiiroo? Walladhiina idhaa anfaquu warra hoggaa qabeenya isaanii kennatu lam yusrifu israafan goone walam yaqturu kaniis hin qorqonne wakaana bayna dhaalika qawaama jidduu kanaatti jiddu galeessa warra kennatu jedhe. Lam yusrifu israafa jechuun maal jechuu? Waan rabbiin hin feene keessa baasumaatu israafa jedhan. Israafa jechuun ati al-infaaquu fi ghayri xaa'atillah. Qaalii rabbii keessa qaalii rabbiitii alatti qabeenya kee baasuun israafa. Haa xiqqaatu haa guddatu qarshii takka haa taatu yoo feete. Karaa haraami baasumaa israafa. Walam yaqturuu qorqoduun kennadhaa ibaadaa rabbiitiif si gaafatan. Masjiidaa jecha si gaafatan. Akkasuma gartee miskiinaa jecha si gaafatan. Kennaa rabbiin irraa barbaadee si dhabu qorqodumaa yaqtura jedhama. Wa kaana bayna dhaalika qawaama. Ka haraamittiis hin baafne, ka gartee fidaniittiis gartee ka wanni ibaadaa rabbii tanarraa isin qorqonne jidduma tanatti eeggattee kennachuutu rabbi nurraa barbaada jirra. Warra akkasiiti jee. Warra ni isin israafne, kan isin qorqonne jidduma tana baafatuutu. Gabroottan kiyyaa jee bar Rabbiin. Dhiiroo hanganuma irratti oole hangas irratti hin oolle bar ammaas Rabbiin aayattan akkasuma walitti dhaabee itti fufe. Mee ammaas maal je'e? Walladiina laa yad'uuna ma'a Allah warra Rabbii wajjiin hin gabbar ilaahan aakhar gabbaramaa biraa warra hin gabbar. Walaa yaqtuluuna an-nafsa allatii harrama Allahu illaa bil-haqq warra lubbuu Rabbiin Ajjeechaa siidhaa haraam godhe tana warra lubbuu namaan ajjeefne, ka lubbuu mu'minaan ajjeefne, kunoo lubbuma takkaa'uu haqaan malee warran ajjeefne, walaa yaznuun warra sagaggaalummarraa fagaatu, kana gabroottan kiyyaa jedhe. Waman yaf'al dhalik namni haala amma jenne kana dalage yalqa asaama qixaaxa guddaa dilii guddoo qunnamee jira. Yalqa asaama halaaka qunnamee jira. Nama halaaytiya. Badiin shirkii godhuun lubbuu namaa ajjeesuun sagaggaalummaa dalaguun si halaakti. Si kuchiiftii Rabbiin jechaa jira bara. Nuti amma shirkii zaahiraa sanirraa illee fagaannu ta harkaa nu qabdu jira ta lubbuudha harkaa nu qaba. Walladiina laa yad'uuna ma'a Allah ilaahan aakhar. Warra Rabbii wajjin gabbaramaa biraan gabbarre. Rabbi jee hoggaa dubbatu kana aawoo namuu dhiisee jee fassarata kaan asuma taa'e. Bar aawoo ta lubbuutii jira bar. Ta Rabbii nurraa haasawee maal jee hime. Hoggaan ifirra afara'ayta man ittakhadha ilaahahu hawaa wa adallahu Allahu ala ilmin. Mee odeeyse yaa nabiyyi kiyya isa lubbuu isaadhaa gabbaramaa godhatee lubbuu ufii gabbaru. Ka Rabbiin beekumsa irratti isa jallise. Mee nama akkanaa jira nama lubbuu ufii gabbaru jee Rabbiin lubbuu nama lubbuu gabbaru lubbuu ufii jala deemuu gabbaruu jee haasawe Rabbiin. Ibaadaa dhiifnee yeroo salaataa adiyyeessuun Yeroo gartee asii gartee kaa Rabbiin nu barbaade dirqama Rabbi nurra kaaye lubbuu teenyaan hadiyyeessuun ka Rabbiin yeroo san na gabbartaaf taa'u lubbuu tee jala goruun lubbuu gabbaruma taate. Warra Rabbii wajji waan biraan gabbarreetu laa gabroottan kiyyaa jedhe. Ka lubbuu isaa jalaas hin deemne. Ka gartee ibaadaan takka isatti hin hadiyyoyne. Salaanni tokko ka yeroo irraa isa duraan baane. Ka akkasuma gartee ajaja Rabbii jalaa gubbatti lubbuu isaa injifatee caccabsee lubbuuf jala deebisu sani gabroottan kiyyaa jee Rabbiin. Namni gartee hanga kana gartee ka dalage qixaaxa guddaa ulfina guddaadha isa mudate eega jee booda maal jee Rabbiin? Yudaacaf lahu al'azaab. Azaabni isaaf dachaa godhama jee. Qixaaxa gartee silaa dhufeef kanarra dachaa Rabbiin isa godhaa nama kana. Wayakhludu fiihi muhaana. Achi keessa zalaalam xiqqaatee ta'a. Xiqqaata haala ta'een achi keessa ta'a jedhe. Dhiiroo namni dogongora kana dalage maali inni gartee kaa egaa ayata kana dhagaye sirraa. Sababaan bu'aa ayata kanaa mushrikoota warra badii keessa ture ka gartee gumnaa gartee dalagaa ture ka akkasuma shirkii dalagaa ture ka lubbuu namaatillee ajjeesaa ture kanaatu as deebi'ee nabiyyiidhaan Akkana dhufna gaa akkam taanaa waan akkanaa dalayne jirra janii isaan waywaannaan Rabbi aayata kana buuse. Illaa man taaba nama tawbate malee wa aamana ka amane malee iimaan wa amila amalan saalihaa gaarii ka dalage malee fa ulaa'ika Orma akkanaa kana je Rabbiin. Orma eega gartee kufrummaa keessatti badii dalagee waan hin taane gartee keessa kutee dhufee tawbate kana jara akkanaa kana yubaddilu Allahu sayyi'aatihim hasanaat. Hamtuu isaan duraan dalagan gaariin Rabbi isaanii jijjiira. Inumaa waan isaan achi badii dalagan asi fidee sawaaba irra kannaafi jechuuttis fassaraan. Takka ammoo duniyaa irratti Rabbi bakka isaanii jijjiiree jira. Bakka hamtuu isaanii kheyrii buuseefi jira. Kheyrii isaanii haa itti fufani jechuus numa ta'a. Kanaaf himee aayata kana boodarra wa kaana Allahu ghafuuran rahiima Rabbiin araarama rahmata godhaa tahee jedhe. Dhiiroo mu'minni hoo mu'minaas ka duraan amanee jiru ka badiin irra guuttee jirtus fideeti gartee itti aanse. Maal jedhe? Waman taaba wa amila saalihaa nama tawbatee wa aamana hin jenne laaltartan. Nama tawbatee gaarii dalage jedhe. Fa'innahu yatuubu ila Allaahi mataaba. Ka tawbaa dhugaa, ka tawbaa qulqulliidhaa Rabbi tawbachu jiru nama kanaa jee bar. Mataaba tawbata haqqin tawbaa dhugaadhaa nama tawbate jee kun. Lakkii mu'minaafis Rabbi numa araaramaahi waan shirkii hin tahin warri je'es ni jira. Warri immoo Ibnu Abbaas faan eegana irraa deebi'allee numa je'anii. Zamana duraanii aayaanni booda bu'e aayata suuraa nisaa'iiti. Waman yaqtul mu'minan muta'ammidan fajazaa'uhu jahannam khaalidan. Zalaalam keessatti aayata jiru kana qabatee nama mu'minaa niyyatteetuma ajjeefnaan ati jannatuma seentu. Ulamaa'iin hedduun keessa wal dhabaniis gariin aayanni kun hundaa'uu numa qabataa ja'anii sanirraa ka wasaxaa kami ka jiddu galeessaa ka bakka sadii baa duuti nama tokkoo bakka sadii baatii ka jedhe. Hayni nama du'ee kun sadii tokko haqa rabbii cabsite lammaffaa haqa gartee awliyaa warra isaaniiti sadaffaa irratti haqa namticha du'eeti. Sanirraa waan gama haqa rabbii rabbii yoo tawbatte siif araarama. Ayata kana qabanne. Amma ayata hunda jechuun kun walitti tolcha. Ayata kana akka kana gartee fassaramaa jedhan gartee kaa ulamaayin. Ka jiddu galeessaa ka wasaxaa ka gartee shayini keenya hafizahullah shee amma watarfaan irra jiran kana. Maal je'e? Namni ka'ee nama tokko jeese haqa sadiin nama sani jiraa haqa tokko ka haqa rabbii ka rabbi dhiisaa jiru ka jeeftee fi haqa warraa ka gumaatii fi haqa namticha du'ee ka laaleessitee jeeftee jira. Waan gama haqa rabbii rabbi tawbattu siif araarama. Waan gama haqa warra isaanii gumaadhaanii araaramni sirraa dhuma. Waan gama abbaa du'ee zalaalamitti siin araaramu rabbiin. Ol ka'eetuma sirraa baafata abbichi. Kanarratti irraa galan jidduun ayatan kanaa walitti tole jechuudha kana. Ka rabbiin araaramu je'e san nama du'e san haqa nama du'e san laaleeti kammoo ni araarama haqa lameen kana laaleeti jidduu kanatti ayatan kana gartee walitti tolchanii bira dabran. Kanaaf lubbuu rabbiin haraam godhe ajjeesurraa haa fagaan. Lubbuu namaa ajjeesuudha hoggaa ja'an. Waa mancaa bichaan dha'uudhaami jimaa summii itti gootee ka summii qabu gurguruunis akkasuma. Nabi alayhi salaatu wassalaam maal je'e? Waa torba ta nama halaaytu irraa fagaadhaa je'e torban nama halaaytu. Al-ishraaku billah rabbi fakkii godhuudha. Je'ee wa uquuqul waalidayn haadha abban mataa jabaachuu. Wa qatluun nafsi allatii harrama Allah illaa bilhaq. Keessan lakkaa'e tanaas. Lubbuu namaa tara gartee ka haqa gartee haqaan malatti lubbuu ajjecha haqa hin godhatin ajjeesuudha yaa. Nama halaayittii tunis jimaa dawaatti gootee lubbuu namaa yoo san hin gartee ka duutu taate guyyaa qiyaamaa ol ka'eetuma abaluu jimaa akkanaatiin najjeese si himachuu ta'a gurbaan. Kanaaf haala kanarraa yaa gartee ifeeynu jechuufin bakka tana nuuf kaasa. Yaa gabrootan rabbii Waan kanarraa haa ifaynu, gabroota Rahmaan ka dhugaa san haa taanu. Kana Rabbii irraa haasawee ammaas yatuubu ilallaahi mataaba. Ka tawbaa dhugaa, ka tawbaa qulqulliidhaa Rabbii tawbachu jiru nama kanaa jee bar. Mataaba tawbata haqqin tawbaa dhugaadhaa nama tawbate jee kun. Kanaaf gabrootan Rahmaan jechuun jara akkanaa warra badii dalagurran turre Warra waan dalagu Rabbiif dalagu, ka waan dalage dogongora ka irra hin turre, walam yusirru alaa maa fa'alu. Warra waan dalagee badii dalage dogongora guddaa ta'u xiqqaa ta'u irra hin turree dafee gama kiyya deebi'u kiyya Rabbi jechaa jira. Badii dalaynerra osoo hin turre gama Rabbii deebi'uudhaan Rabbii keenya irraa haa milkooynu waliin jenna gabroottan Rabbii. Baarakallahu lii wa lakum fil Qur'aanil aziim wa nafaanii wa iyyakum bimaa fi wal aayaati wa dhikril hakiim. أقول قولي هذا أستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد فيا أيها الناس اتقوا الله تعالى. Yaa nama Rabbii ol ta'e haa sodaannu. Badiirraa haa fagaannu. Takka walii galaatii fi tatti walii gallee badii oofaa jirruu fi ta dhuunfatti namuu badii fiidhaa Rabbii wajjin walitti yaa'ii godhaa jiruus irraa haa dhaabbannu. Badiirraa haa deebinu. Tawbaan jecha tokkoon nama tawbachiisa. Yoonii fi dhugaadhaan dhugaa si keessaa dhufte jecha tokkoon si tawbachiisa. Badii duraan itti jirtu ta mul'attuu fi ta dhokattuus haarraa ta namni sirraa arkuu fi ta Rabbiin sirraa arkuus namuu bakka jirru ofitti deebinee tawbaa haa deebinu jechuun dhaamsa keenya. Imaamul Qa'nabii ja'anii nama ajaa'ibaati. Hadiisa tokkootu isa tawbachiise. Inni kun shaaribun nabiid nama farshoo dhugu ja'an. Saahibban isaatii wajjin gaafa dardara farshoo dhugaa ture. Isa akkasi gartee farshoo dhugaa jiru gaafa kaan saahibban isaa san eeguudhaaf isa ala taa'u. Shu'bat ibn Hajjaaj al-Muhaddith imaamni beekamaan Shu'baan ilma Hajjaaj muhaddisa hadiisaa katee jama'aa isaa fudhatee deemaa dhufe isa irra dabre jaan. Eenyu namni kun jee hoggaa gaafatu Shu'bat ibn Hajjaaj muhaddisa nama hadiisa nabii akkaan odeysu sanii ja'anii himaniif. Jennaan maal jeen deemee gartee bira dhaqee ati ka hadiisa odeysu sanii mi'ee hadiisa tokko natti himi jeen. Ati muhaddiseedhaa miti nama hojii kanaa keessa jiru kamittiin hadiisa nabii sitti himaa jeen. Jennaan sayfii takka qaba sayfii baafatee yookaa sayfii tanaan si waraanu yookaa hadiisa tokko natti himu jeen. Dhagayi jeen kunoo akkanatti nabirraa dhagaye nabiin idaa lam tastih hoggaa rabbii kee qaanfachuu dhiifte fasnac maa shi'ita waan feete hojjadhu mannitti galtu kanuma jeen nabiin. Inna mimma adraka annaas min kalaami nubuwwati al-uulaa idaa lam tastih fasnac maa shi'ita. Hadiisa kanatti hime jaan. Hadiisni kun itti dhagayamee achumaan if keessa deebi'ee warra isa mana isatti gartee achi deebi'ee waan gartee manaa qabu gannaqee farshoo haadha isaa bira dhaqee yaa haadha tiyya deemee akkaan baradhu na hayyami jeeni achii madiina galee imaamu Maalik saaxibul muwaxxa nama gartee hadiisa gartee egaa Bukaarii fi Muslim dura sayee wali qabe. Imaamu Maalik irratti ilmii baratee inninuu nama ajaa'ibaa ta'e jaan. Tawba jechuun takkanaati. Dhaggeeffannee ah jenneetuma boruus ittuma deebina. Dhaggeeffannee mee arragaa jijjiiramuun oolu guyyaa kaanis sanuma. Maali amalli akkanaa kun? Qad jeeniituma irraa deebi'u waan dhagayan takka warra gartee irraa deebi'an waa taasisu jecha mee aayata rabbii haa laallummaas. Rabbiin bara ammaas gabroottan rahmaan achi bichatti hin dhaabne bara. Gabroottan kiyya jee ka hime kana. Maal jee ammaas? Walladhiina laa yashhaduuna zuura wa idhaa marruu billagwi marruu kiraama. Warra ragaa cubbuun baane jee. Warra jecha cubbuun dubban. Wa idhaa marruu billagwi waan faayidaan qabne irraa hoggaa dabran marruu kiraama. Warra diriiraa bira dabru jee. Wa idhaa marruu billagwi tapha nami tapha faayidaa hin qabne kan namni itti jiru kan fedhe haa ta'u marruu kiraama nuti tanaa oli jee ka deemu jee nama zabana fedhe keessa jiru zamanuma kana keessa taatus warri haala kana qabu gabroottan kiyyaa jee bara. Sambicha irratti hin oolle ammaas ittuma fufe warra gartee rabbi kadhatu. Walladhiina yaquuluuna rabbanaa hab lanaa min azwaajinaa wa dhurriyyaatinaa qurrata a'yunin waj'alnaa lilmuttaqiina imaama. Warra du'aa'ii godhatu maal jedhe yaa rabbi haadha manaa gaarii, ilmaan gaggaarii ka ibaadaa na wajji godhan, ilmaan wajji adda lafa keenyu naa kanni jee nama na kadhatu, ka durummaa imaamummaa gartee kaa namni irra laallatu, durummaa ibaadaadhaa naa kanni jee nama kadhatu, kanaa gabroottan kiyya jebo. Namni haala amma jenne kana qabu anis kadhaasaa waan hin qeebaluuf warra du'aa'ii kanaa tanallee godhatu. Yaa Rabbi ilmaan kiyya, ilmaan ibaadaa, yaa Rabbi warra kiyya, warra ibaadaa jee nama na gaafatu gabroottan kiyyaa jechaa jira. Takkaa gaafannee Rabbii kanarraa hin dhabne harkumatti ol qabuu didu jira. Bar ma'asiyaan Rabbi irraa nu fageessaa jira. Halkan ka'eetuma dhaabbachuu hin dandeehuu jechuun ati Rabbi hin taane jechuu bar. Gaafa ma'asiyarraa fagaattee Rabbii keetiin walitti baate. Gaafa ma'asiyarraa fagaatte Rabbi akka ati fuula isaa dhaabbattu sii mijjeessa. Ma'asiyaan fuula Rabbii dhaabbachuu si dhorkiti. Sufiyaan yaanii maal je'e? Nama ajaa'ibaati inni kun. Diliin yoo ma'asiyaan ibaadaa akka nama dhoorkituun arkee je'e. Gaaf tokko nama Rabbii jecha booyu arkeetiin namni kun haana arkaniif boyu jira je'e je'eef keessatti. Gurbaan illeen dhageenye Rabbiin sanuma dilin nan lakkaawee baatii jaha salaatu leeylii salaatuun dadhabe'an. Dhiiroo nuti maaltu nu dhorku jira? Takka lama jennee waan beeknu sila abbaa fi deebi'eef gama gama an eegaan guyyaa san gurbaa saniin ana harkaniif booyu jire eegaan jee booda boo ibaadaa wayii hin dandeenye. Ahaa bakka sanii kas na godhe badii fi deebisee akkasi gartee badii isaa fudhatee eegas booda Rabbi ibaadaa isaa laaffiseef jedhan. Nuti yoo mee tami haa fi deebinu. Haqa ollaa ka dhiibu jirru moo ollaa gartee ooyiruudhaa ollaa manaa akkasuma as deebi'i mee waa'ee namaa keessaayis. Hamaatu kana nu godhu jira moo waa'ee namaa keessaa mee as deebi'i maas. Haqa Rabbii hoo ka gartee ka lafa rigu jirru ni qabna. Waajibni hoo haqa isaa eeggachu jira. Maasiyuma akkanaa tana halkan gartee akka gartee nuti hin dhaabbanne nu godhu jira jaa. Kanaaf irraa buqqaanee Rabbii keenya fuula deebinee Rabbii keenya irraa haa milkoofnu jechuun dhaamsa keenya. Eegas booda Rabbi maal hime? Ulaa'ika yujzawna al-ghurfa. Ibaadurrahmaan irraa ilaa hanga ammatti gartee warra gartee muttaqiina imaamatti warri qabu badii tana keessa jirturraa warri ifeege, warri haala gartee kaa badiidharraa ifeegee haala kheyrii taas keessa jirtu kana dalage maaltu itti aanu deema dhiiroo? Yujzawna al-ghurfa, qallaa jannataa dhaaluuf ta'an, qallaa jannataatichi keessa Rabbiin galata isaaniif galchuu ta'a. Achi keessatti isaan zalaalam ta'anii jee Rabbiin gartee irraa haasawa. Numa kanaa ummata Muhammadiis ifiin ja'a, numa kanaatu aadaa gad hin dhiifnuus ja'a. Aadaa nabiin nuti ummata Muhammad jennu san, aadaa nabi Muhammad akkasitti irra jete san, awlii awwaalee aadaa shari'aadhaan faallaa kan inni jeesan sanirra didaan nuti ummata Muhammadii afaan hin jennu. Eessa jirra yaa obboleeyyan keenya? Mee haala jirrurraa haa sirreessinu jechuufiin Qur'aana Rabbii mi'aawaa kaniin amma yoon irra deebi'e ammaas immoo foyne kanarraa har'aan tana khutbaa irraa nuuf dhiyeesse. Insha Allah warra irraa sirraa'u Rabbi nu haa taasisu. عباد الله، صلوا وسلموا على من أمرتم بالصلاة والتسليم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين في كل مكان. اللهم أرنا الحق حقا فارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا فارزقنا اجتنابه. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما، وجعلنا للمتقين إماما. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا واسعا وشفاء من كل داء. اللهم أغثنا غيثا مغيثا هنيئا مريعا سحا عاما غدقا طبقا مجللا دائما إلى يوم الدين، إلى يوم الدين، إلى يوم الدين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم من أرادنا وأراد المسلمين بسوء وشر فاشغله بنفسه وجعل تدبيره تدميرا عليه يا قوي يا متين، تدميرا عليه يا قوي يا متين. اللهم اضرب الظالمين بالظالمين وأخرجنا من بين أيديهم سالمين، وأخرجنا من بين أيديهم سالمين. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء وألسنتنا من الكذب وأعيننا من الخيانة، إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.